Inaan hatamtee osoo ni deeffannaa jennu kan amaanaa sababallaa harkaa qabu yeroo itti nu ganu maaltu nu mala jarana maal abaarsi nu qabnu maali mallisaa barumaan nyaadhamu hayyuu nuti qabnu barumaan nyaadhamu hayyuu nuti qabnu. Nafxanyaan saban qabu sirna isaati malee gantuun firan qabu garaa isaatiif malee. Amantiin alaabaan qabu kadhannaa isaa malee mana amantii alaabaa dibuun bara yaa saba koo siyaasaadhaaf malee. Mana amantii alaabaa dibuun bara yaa saba koo siyaasaadhaaf malee. Alaabaan calaqqee yookaan eenyummaa saba takkaati malee baradhaa yaa lammiitoo akka bakka hin buune amantii takkallee. Baradhaa yaa lammiitoo akka bakka hin buune amantii takkallee. Seenaan Arminyaatu beekaa barrittiin darbu iccitii alaabaa maramtee yaa warra nu gubbaa qabu. Minilik tahuu ni beeyna abbaan alaabaa tana qabu kan du'e jira silaa waa humaan qabu. Yaa kan du'aa awwaalaa baasee jiraa gubbaa qabu namichuma qumaaxaan du'e akka waan seenaa qabu. Namichuma qumaaxaan du'e akka waan seenaa qabu. Yaa daafkaa jallaa muka keessaa. Diinni si abdatee qottoo isaa qaree sororsaa jallaanoo eenyu abdatee lammiisaa ajjeesaa jallaanoo eenyu abdatee lammiisaa ajjeesaa. Osoo danda'ee jallaan birar bineensas nyaachisaa garuu rabbiin aangoo akkasii namaaf hin kennu ifiif makluuqaan tiisaa. Garuu rabbiin aangoo akkasii ilma namaatiif hin kennu ifiif makluuqa isaatiin tiisaa. Yaa nama na jiraadhume atis yeroodhaaf lammii ta'e ajjeesaa anis arraan dhalootaan gahuuf seenaa ta'e taa'ee babarreessaa. Galmee goobanaa guddittii san gubbattiin taa'ee seenaa ta'e babarreessaa. Galmee goobanaa guddittii san gubbattiin taa'ee seenaa ta'e babarreessaa. Fakkeessituu yaa fakkii goobanaa odeessituu yaa tumsa diinaa odeessitee waliin fixxee biyya diinaa yeroof malee humaan fidduu suma beeynaa nu waliif galle gabrummaa dinne abadan numa dhumnaa nu waliif galle gabrummaa dinne abadan numa dhumnaa. Itoophiyaa keessaa jiraachuun dandeessu deeggartuu malee morminaan ni seenta qilee bakkarraan galle biyyee nan nyaatin du'a nan saamin dhugaa saba koo arku malee saba koof je'ee dhugaa dubbadhee du'us arraaf bullee. Boru saba boru Oromoo kan itti waartu akka nafxanyaan nutti hin biqillee. Boru Oromoodha boru saba kiyya kan itti waaru arraaf borullee. Mataa keessa gadhee akka masbaaraatti akka nafxanyaan nutti hin biqillee. Kan jalqabne hafee kan xumurra dhufee hin dhageenye garuu takka kan galaa nyaatee ittiin quufe. Lammiitoo sobee duubaan ulaatti cufe. Qawwee fudhatee lolaarutti dhufe boqonnaa biraa ce'ee itti fufe. Tarkaanfiin nafxanyaa ammaa isaa jalqabee saba koo barimee bakka irraa jalqabee lammiitoo barimee bakka irraa jalqabee. Jeneraalota ammayyaa aartistoota jajjabee hayyuu ilmaan sabaa kan diina garaa gubee qeerroo ilmaan sabaa dhaloota qubee qabeenyaan Oromoo kan utubee qabee. Hin milkaa'u garuu ifumaaf galata dhabe. PP ammaa opporiyoo kalee turjumaana nafxanyaa yaadadhume kalee. Sumaa saba kee basaasee diinaaf sakaalee. PP arraa opporiyoo Somaalee turjumaan nafxanyaa yaadadhu kalee. Sumaa saba kee basaasee diinaaf sakaalee. PP warra kibbaa opporiyoo kalee yaadadhu kalee sumaa saba kee basaasee diinaaf sakaalee. Saba kee basaasee diinaaf sakaalee. Itoophiyaa haadha gootota kumaa abbaan kee eenyumaa. Sabaaf sablammoonni 80 fi ol keessatti argama. Tun ta'uun dhuguma. Kan saba koo lammii ta'uu ja'uu maaf gootee yakkamaa ammallee reebamaa.
Kanaa miti garuu amalli haadhummaa bareeyuu ugguruun ilmaan kee hidhumaa fi dhumaan arrallee sanuma. Kanaa miti garuu amalli haadhummaa bareeyuu ilmaan kee ugguruun hidhumaa fi dhumaan arrallee sanuma. Itoophiyaa haadha hayyuuf gootota kumaa seenaa ta'e qoradhee galmee adda addaa. Saba kees gaafadhee afaan adda addaan bifaanis gargar yaadaan daran adda. Godaanisa seenaa madaa adda addaa kan kaasu malee hin garre yaada kanaan adda. Afaanii fi bifaan yoo ta'anillee adda. Yaadni isaanii tokkuma garaan isaanii mada. Yaadni isaanii tokkuma garaan isaanii mada. Lallabanii dubbatan silaa mootummaa kana sodaa. Lallabanii dubbatan silaa waan garaa isaanii keessa jiru bari mootummaa kana sodaa. Baay'ina sabaaf sablammootaa afaaniin badhaase gooytaan ni beeytaa. Baay'ina gootaaf hayyootaa kan ammaas dhalootaa. Hirmaachisummaa keessatti sobaan dhamaaf taa'ee isaa dubbata. Beekaan dhugaadhaa. Beekaan dhugaadhaa Itoophiyaa sodaataa eessaa dubbata. Beekaa isaa ugguree kan hambaa yaammataa ambayyoo dubbadhaa daddafaa furmaata. Ambayyoo dubbadhaa daddafaa furmaata. Itoophiyaa bu'uureeffatte eenyummaa saba tokkoo. Itoophiyaa bu'uureeffatte eenyummaa saba tokkoo afaaniif amantii aadaa alaabaanis takkoo. Of duuba yoo deebinee mil'anne waa xiqquma jaarraa 100. Walumaan beeyna waan keessa kunne rakkoo. Itoophiyaan biyyuu maqaa eenyutu jibbee. Sabab sablammoota barri waatuu dhibee Itoophiyaa sabab sablammoota hin fakkaanne durii jalqabee bara dhufaaf dabra. Bara dhufaaf dabraa tanumaatu itti ta'e dhibee. Bara dhufaaf dabraa. Bara dhufaaf dabraa tanumaatu itti ta'e dhibee. Sabab sablammoota uummatoota kibbaa Oomoo galab maqaa nafxanyaan siif baase maqaa jibbaa. Saba seenaa qabu, saba aadaa qabu, saba jabaa. Hacuucee nafxanyaan eenyummaa isaarraa mulqee wallaalchisee bara 100. Ka'aa falmadhaa biyya teessan irratti taa'amee abbaa. Ka'aa falmadhaa biyya teessan irratti taa'amee abbaa. Beenishaangul, Gambeellaa, Affaarii fi Orgobbaa. Tigree, Adaree, Agawii fi Qimaantii Guraageef alaabaa. Ka'aa falmadhaa biyya teessan irratti ta'a abbaa. Oromoof Somaalee sabab sablammoonni. Biyya teenya wal malee maal qabaa ka'aa falmadhaa biyya teessan irratti cicha ta'a abbaa. Sabab sablammoonni biyya teenya wal malee maal qabaa. Nafxanyaan kalee kunu har'aas deebite takka malee nurra gaggeessaa turte jibbaa. Sabab sablammoonni hundi tokkummaadhaan kaanee biyya teenya irratti taanaa abbaa. Ka'aa nafxanyaa fonqolchinee buqqaafnee biyya teenya irratti taana abbaa. Ka'aa nafxanyaa buqqaafnee fonqolchinee biyya teenya irratti taana abbaa.